Egaa eenyutu wal argate har'aa nama waggaa dheeraa wal hawwaa ture nama wal yaadaa ture waan baay'ee das nama jedhudha waan baay'ee nama gammachiisudha jechuudha. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma argitan jechuudha guyyaa har'aa nama adda ta'eedha jechuudha. Ani kanan wal argee nama walan arga jedhee yaanni taasa jechuudha. Akka carraa suutaan mana dhaqa jedhee yaadaa ture. Biyya ofii keessa yoo galani waa baay'eedha jechuudha. Asirratti kan isiniif beekuu qabdani. Dhugaa baay'ee dasna jedhee jira baay'een gammadee jiras baay'ees natti tolee jira. Nan arga jedhee yaanne tasan arge jechuudha. Nama kana mee namni beektanii ebeluudha jedhaati dubbadhaa sinin jechuun jaaladhaa. Biyya ormaa keessatti hiriyoota horatanii gaafa galanii irra deemanii haala kanaan gaafa wal argatan garuu baay'ee nama gammachiisa. Maqaadha hiriyaadha akkasiyyoodha jedhanii waan dhibba haasa'uun turgumii hin qabu. Egaa kana sitti argaa jirtan ijoolleen hedduun ni beektu hedduus beekuu dhabuu dandeechuu isheen illee yuutubara taatee garuu biyya galtee Maammadoon ishii yuutubii gachisiisee amma immoo akka isheen itti deebituun taasisa jedhee tanan itti deddeebisaa jira hojjechaa jirti laayik sheer gochuudhaan jabeessaa yuutubiin ishii duubatti deebisee sa'aatii sirraa kaasee waan jiruufidha. Mee ilaala naante magaalaa Qarsaa ganda dooshaa mana barumsa duroomaa warri beektan jechuudha. Faafrikaa puulii jechuudha. Haala kanaan bareedee jira dhugaa biyyi kun naannoon kun duraan katamaa osoo hin taane baadiyyaa ture. Ammaaf garuu haala kanaanidha jechuudha kan ishiin magaalaa addaa taate. Manni naannoo sanitti ijaaramaa jiru mana baay'ee babbareeddoo ta'e baay'ee bilookeettiidhaan jechuudha kan ijaaramaa jiru. Biyyi keenya haala kanaan guddinarra jirti. Ijoollee baay'een waa'ee biyya keessaniititti ni tuffattu garuu biyyi teenya guddina saffisaa fi guddina bareedaarra jiraataniin jechuun affeerraa kootidha. Egaa baay'een gammadee kan waliin wal arginee jirru kun immoo Maartii Tuubiidha jechuudha. Maartii Tuubiitiin akka tasaa wal argine isheedhaan wal arguu kootti baay'ee tokkoon gammadee baay'ee tokko dasna jedheera. Indoom duddatti na baadhuun jechaa jira inaante jaalalli fiqiriin baay'ee dasnama jetti. Walbaruun turgumiin qabu ergaa walbaran immoo wal arguu wal soquu wal barbaaduu ganda keessa deemanii isaan nan barbaanne ani garuu barbaade tanan isaan luluqqisaa jira jechuudha goda keessaa. Ijoollee teenya baay'ee luluqqisaan jira haala kanaan wal barbaannee walaa luqqisnu walaa jabeessinu keessattuu ijoolleen biyya Arabaa hojjennee gara biyyaa deebin baay'een keenya maal akka ta'e hin beeku jechuudha. Ijoolleen keenya rakkoon ijoollee keenya amma ijoolleen gaa'ila osoo hin godhatiin biyya Arabaa jirtanii hojjechaa jiran jechuudha. Gaafa biyya gal achitti dhiira tokko wal baru gaafa galan isatti harka hin kennatu dhiirri haguma maallaqa qabeenya kee harkaan gaatutti jechuudha kan namatti fakkeessu. Ijoollee hedduun biyya yoo galanii ni badu jechuudha. Kanaafuu jechuudha jabaadhatii hojjetadhaa ofiisiin kuffisinaa hin badinaa warroota wal bartasan hundumaanis wal barbaadaa wal argadhaa sinin jechuun affeerraa kooti. Egaa mee nu eebbisaa hordoftoota keenya nu eebbisaa waaqayyoo waan yaaddan galmaa sinaa ga'u wal bira wal faana sinaa jiraachisu wal bira sinaa jiraachisu yeroo hundumaa wajjin jiraadhaa jedhaati nu eebbisaa mee maaliif jennaani. Egaa kan namni yoo jabaatee wal bareetillee jabaatee wajjin hojjete iddoo guddaa ni ga'a. Kanaaf ijoolleen keenya gaafa biyya galtanii ofiisiin kuffisinaadhaa kan deebitanii hirrifatinaalleedha. Shamar biyya Arabaatii galte maal akka ta'e hin beeku. Gaafa biyya galtee keessattuu ijoolleen bultii odoon ijaarratiin biyyaa baate gaafa biyya galanii bultii keessa seenanii
ni rifatu jechuudha. Maaliif akka rifatan naaf hin galu jechuudha. Baay'een akkas ta'aa jirtu waan ta'eef wanta akkasii keessa bilisa ta'aadha. Jabaattanii yoo hojjettan jabaattanii wanni jettan bakka barbaadan jechuudha. Baay'ee dasna jedhee jira. Ishiillee baay'ee das jedhee jira. Wal arguu keenyatti jechuudha. Kuwwan nutti kolfu jechuudha. Jechuun yoo wal argina jennee hawwii guddaadhaan osuma eenyu wal arginee jirra. Wal arguutti ishiinis baay'ee gammaddee anis baay'een gammadee bakka waanuma goonu wallaalle jechuudha karaarra yoo deemnu ani immoo akka carraatittiin gara asallaa deebi'uuf muddamee waan hin jiruufidha. Maaliif ka gara qarsaa jechuudha namni ka aga fedhes yoo ta'e torban tokkon isaan bira ture asallaa jechuudha. Namni jireenya ofii dhiiseetis immoo yuukaa baay'isee jechuun hin jedhu ishii immoo mana ishii suutan dhaqa iddoon ani dhaqe gara biraati yeroo biraatan dhaqa jedhee anumaa galuuf gadi ba'uudha kan karaatti wal argine. Osoo mana ishiin dhaqiin immoo galuu kiyyatti baay'ee aartee jirti maaf kana ta'a kan jettuudha jechuudha. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya gaafa biyya galtan fataa jedhaa jireenya mataa keessanii bultii mataa keessanii jiraachuu yaalaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa keenya ijoollee teenya baay'ee kan kuffisu kan duubatti deebisu gaafa biyya galanis gaafa biyya ormaa jiranis ofiif mataa ofiitiif yookaan jireenya mataa ofiis odoon taane jireenya nama biraati jechuudha kan yaannu yookaan obbolaan kiyya akkam ta'ee akkas ta'edha. Hunduu ni guddatu ni hojjetu bakka carraa ofii ni ga'u isinis immoo jabaattanii dhaabbachuu ilaalaa isiniin jedha. Egaa kana fakkaata. Ani fi Maartiin ka biyya Arabaatitti wal barre malee qaamaan waliin beennu qaamaan waliin agarre jechuudha. Garuu namni biyya ormaatitti suuraadhaan wal baree sagaleedhaan wal baree biyya lafaatitti gaafa biyya galillee lafarratti illee wal bara. Ani dhugaa ishiin beekne maaliif ishiin na dura galtee kaa hin beektu biyya yoo galani akka biyya ormaa sanii miti jechuudha wanti hundumtu. Tokkoffaa Itoophiyaa keessatti Urufa keessa deemtaa qilleensa garagaraatitu sisimata waan ta'eef bifti biyya Arabaatitti qabdu fi bifti asitti qabdullee garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Xiqqoo gaafa biyya galani ni gurraacha'u. Qilleensan keessattuu hanga qilleensa baranitti fuulli faa jechuudha. Ijoolleen qibaatii garagaraa biyya Arabaa teessanii dibattanii gaafa biyya galtan natsaa sincittaa jechuudha fuulli keessan. Kanaafuu qibaatii jaraa kan jarri waanuma hunda ofitti laaxu san akka isaanii taana jettanii daakuu jaraa chaappistinkii miikaajii minaamina jedhan kanniin warroonni achi teechanii fuulatti laqallaqattan gaafa biyya galtan wayyoollaachoo fuula keessaniif hin ciccittu waan ta'eef waan akkasiirraa of eegaa dhugaan dubbachuu biyya Arabaa yeroo hin jirutti faalzinii qofaadha kanaan fayyadamu. Garuu gaafa biyya galu qixxatiidha jedheen akka jaraa sanitti fuulli boqoboqoon naa diimatu jedhee kun isaan wanni isaa hidhiiti dibata san kaafuu fuulatti gara cinaatiin dibatanii rigatu in diimata iddoo sun. Madaamii tiyyatu gaafa galu akkasitti naa dibee naa rigee gizeen galutti baay'ee bareedeen jira. Garuu immoo deebi'ee inni sun fuula kiyyatti michii ta'ee iddoo sun gurraacha'ee ammayyuu narraa hin banne. Kanaafuu ijoollee wanta jaraa waa hundumaa ofitti guurtanii of eeggannoo godhadhaa isiniin jedha. Kaanii Maartiyaan baay'ee gammanneerra dhugaa beezawee gammachuu ana hin jedhamne gammannee dasnu jedhee bakka waan goonu wallaallee bakka gammachuu addaati jechuudha dhugaa dubbachuudhaafi. Haala kanaanidha jechuudha kan nuti dabarsinee das nama jedha. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya biyya Arabaatitti wal barree jechuudha namoota hedduun har'a garuu qaamaan gaafa lafarratti wal arginu baay'ee tokkoon gammadeera. Ammallee ijoollee hedduudha kaayee kuuwwan biyya galanii kuuwwan biyyuma Arabaa jiru wal argina jedhee kan ani yaada qabu jechuudha. Waleen techan qacoon techan inaante erga biyya galtee walee furdachaa hin jirtume. Furdachaa hin jirtu isiniin jechuu jaaladha. Egaa kanuma fakkaata. Waannan fayyaadha. Fayyaa qabaachuun bareeda. Ijoollee waa'ee furdinaa waa'ee qal'innaatiif cinqamtanii fayyaa keessan qofaaf cinqamaa jechuudha. Dhugaan biyya Arabaatitti baay'een qannasee baay'een qalladhes huqqadhessi. Haa ta'uti garuu guyyaa takkichaa qaama kiyya hir'achuudhaaf yaadda hin beeku. Osoon hagan qaama hir'adhu osoon fayyaa dhabe osoon hanqina dhiigaa godhadhe osoon dabala dhiigaa godhadhe osoon waa wayii godhadhe bakka waa baay'eedha. Kana hundarraayyuu bilisa waaqayyoon na godhe ergan guyyaa biyya galeetii hin dhukkubsadhe mana yaalaa deemee hin beeku. Waaqayyoof galannaa ga'u. Amma ijoollee hedduun gara biyyaa galaniitu fayyaa dhabanii mana yaalarra kan deemanu baay'ee isaantu jira. Ani sunillee nammuu danneessin jedha. Egaa magaalaan Asallaallee agana hunda bareeddee jirti. Wustila wustiin ishillee baay'ee bareeddee jirti. Dhugaa magaalaan Asallaa Finfinnee caala immoo bareeddee jirti. Waan singarra biyyatti saffisaan guddachaa jirti.
qarsaa magaalaa Asallaa mazoorarra jammaree haga qarsaatis aspaaltiidha. Akka duraanii makiinanis nama nan gacaagacuu. Sa'aatii tokkotti qarsaadha kaatee sa'aatii tokkotti Asallaa geechaa. Dhugaa waan baay'ee nama toluudha jechuudha. Biyyattiin baay'ee guddatteerti. Kanaafuu biyya keessan biyya Arabaa teessanii biyyi teenya akkana jettanii hin xureechinaa. Biyyattii bareedduu qabnaa. Nama hojjeteef immoo jireenyillee qaalii miti. Waannan hojiidha siniin jechuu jaaladha. Egaa kana fakkaataa gammachuu addaati kan gammannee jirru ni kolfinaa. Manattillee baay'ee kolfinee wajjin nyaanna wajjin dhugna. Waanuma wal goonu wallaallee waliin liqimsan malee silaa wal liqimsinaayyuu jechuudha. Kana fakkaata ka hordoftoota keenya waliin teessanii sadarkaa kanarra sinii geessee jirti. Ammallee jabeeffadhaadha. Waaqayyoon nu haa jabeessu siniin jechuu jaaladha. Egaa ijoollee hedduuf immoo yuutuubii haaraa babbaneen jira. Nu jabeessadha. Ijoolleen achi galtanillee banachuu barbaaddan waliidhaan wal argitanii hojjettanii guddachuu barbaaddan hundi keessanuu ani kan argamu magaalaa Qarsaa ganda Duwwaa Lamaati jechuudha. Egaa kana fakkaataa siniin jechuu jaaladha. Samoona kana biiziin ta'e ijoollee gaafii na gaafachaa jirtanii fi boqonnaan dhabee gattaa'eetoo sa'aatiin gaafii keessanii deebisu maaliif jennaan amma ka waqtii asmaraati ka midhaafaa hammannaa midhaafaa galfannaa waa baay'eedha ka Itoophiyaa keessa bar hojiin akkuma Arabaa sanii jechuudha. Orma keessallee deemanii hojjetan akkuma Arabaa sanitti hojjenna. Biyya Arabaatti bicha maallaqa hojjennee gallee biyya keessatti immoo anuma jira jennee of tuuluu osoo hin taane akkuma achitti hojjennu san iddoo kenninee gaafa hojjenneedha kan nama qixxaannee dhaabbannee deemnu malee birriin biyya Arabaa immoo yoosuu dhumti waan ta'eef jabaannee hojjenne immoo ni jijjiiramna siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa kana fakkaata turtiin wajjin gootaniif galatooma siniin jenna. Waaqayyo wajjin sinaa jiraachisu jecha nu eebbisaa siniin jenna. Kaaniin maartishaan haala kanaan gammachuun keenya ka gammachuu addaa ture osoo kan hin heerumne ta'e silaa nu lachuu manuma tokkotti oollee bullaa maal goonaree baalati daarii taanii abbaa warraa nuun lola gargar galle siniin jiraachaa turtii.